Samii bakka hawwii koo. Gaafgaafii obboroodhaan lafan ciisuu ka'ee yommuttiin ilaalu karaa biiftuun ba'e. Keessa kootu boqotaa, abdii kootus jiraata, mogolee koo isa laafetu socho'ee jajjabaata. Jireenya foolii gaarii isa simboodhaan guutuu, keessi koo na dhiibota gaafa aduun barii baatu. Yaada koodhaan imalee ga'ee bakka garaa koo, mandaraa nagaan guutuu biyya dhaalaaf abdii koo. Isan bardheeraaf hawwee arguudhaafis gomja'ee mootii nagaa wajjiniin boqochuullee dharra'e. Hundumaa gaafa yaadu kun hundi natti dhufe, abdii koo wal funaanaa ka'ee bakka kukkufe. Hammam toora gadhiistee yoo raafamte addunyaanii, oduu gaariinis badee rakkoo yoo baay'atanii. Jibbis mataa godhatee mul'atus lafaa ka'ee, hammeenyis bakka jiru yoo dubbachuuf as ba'e. Gooliin addunyaa raasuu dhaga'amus ulfaatee, mootummaanis waliisaa lolaaf yoo gaareeffate. Riganni lafaa ulfaatee socho'us goliin lafaa, bishaanis daangaa cabsee yoo yaa'e irra lafaa. Dhukkubni dur hin jirre kan addunyaan hin beekne, ogeessotaafis haaraa kan namnis hin tilmaamne. Moggaasa maqaan waamuun kan namatti ulfaatu, kutaa sammuu namootaas kan gaaffiidhaan qabatu. Dhibeewwan dur hin beekne har'as ni heddummatu. Kun naafis haaraa miti akka waan hunduu ulfaatu. Warri du'anis jiru yoo feetan haasofsiisaa, isaan yoo na hin jiraatu dirree jannataa keessaa. Kaanis dhiphachaa jiru ibiddatti darbanii, sana booda hin dhiifamaaf cubbuu isaan hojjetanii. Kaanis dhoksaat butamuun deemu gara samiitti, dhufti gooftaas akkana malee mul'ataa miti. Baay'een dhoksaat butamuun samii erga deemanii, dhufaatii gooftaa jennus hundinuu hin arganii. Barnoonni akkasii guutee gaafa mul'atu lafaa. Namnis kanaan joonja'ee baay'eetu ittiin kukkufa. Waaqni uumaas salphatee uumamni erga ol kaafame, Isaa cubbuudhaa jechuun namaaf erga laatame. Seerri waaqaa jibbamee kan lafaan bakka bu'uu, akka waa'ee kaa'umsees wangeelli tuffatamu. Dukkana gola addunyaaf kan dhaabatu ifa ta'ee, dhoksaa mootii kan himu wangeelli erga hadhaa'e. Egaa maaltu na hidhee yaada biyya lafaatti? Anaaf abdiin tokkichi mul'achuu ilma waaqaati. Dubbii akkanaa ture waggaa 2000 duraa Yesuus afaanuma isaan waan tokko dubbateera. Deebiin isin fudhaa ana bira jiraattu, mandaraa nagaa qabuuf magaalaa qabbanooftu. Gaafan kana dhaga'u keessi koo na boqotee, dhiphinni ulfaataan jiru hunduu natti salphate. Yesuus dafee ni dhufaa, anis dhaqeen boqodhaa. Maaddii ulfinaa irrattis isa waliin dhiyaadhaa. Yeroo si eegalanii kutaan qaama koo martuu isa gammachuun guutuu abjuu kana abjootu. Egaa duumessi ulfinaadhaa quuqee gaafa as ba'u, karaa ba'a biiftuu ifni yommuu ta'u, jaarraa hedduun dura kan waadaa galame, qulqulloonni ka'u inni dubbatame. Awwaallis dayya'ee gaafa inni banamu, lubbuu hedduun fayyee gaafa inni kaafamu, libsuu ijaa gidduutti hunduu jijjiiramee, qulqulluu inni jirus gaafa inni ol butame. Gammachuu daangaa hin qabne isa kan bara baraa namnis kan hin tilmaamne waadaa nuuf galameera. Qulqulloonni gammaduuf gaafa argaman achitti eenyullee dadhabdanii hin dhabinaa achiiti. Isa waliin eegalle deemsa amantii isa dheeraa gammachuu daangaa hin qabneen hin madaallu adaraa. Bo'uuf gadduu wawwaachuu yaaddoof gosni dhukkubaa raawwataniitu badu kan jiru nagaa qofa. Maarree gosa rakkoo fakkaatee har'a kan wal jijjiiru burqaa cubbuudhaa ta'ee inni har'a nama qoru. Sobuu ejjuutiif hatuu kanneen hafan torbanii isaan kana cabsinee samaayin nun darbini yoo dhugaan nu gaafates aarsaa jaarrota duraa gosa kamiinuu habaafnu samaayii dhibamuurraa beekna kan ta'uuf jiru wanta dhiyootu mul'atu hunduu wal gagadhiisuun gaafa wal babbaqatu. Wanti lafarraas darbee yeroo inni xumuramu gammachuun yeroof tures gaafa inni golabamu boo'ichi hin tilmaamamne yommuu lafa dhuunfatu dha'ichoonni gurguddaan irra dachee buufatu. Laftis akka bishaanii socho'ee dambali'a. Samiin akka waraqaa walitti dadacha'a. Gaaronnis ol kaafamuun keessa galaanaa bu'u. Qaqawweessi gurguddaan samii keessaanii ta'u. Cubbamoonnis na'anii ija dinqiin daawwatu. Isa duumessa ulfinaa irra taa'ee baqatu. Qulqulloonni gammadu furamuu isaanii arganii gammachuudhaan simatu isa isaaf dhiphatanii. Jecha tilmaama hin qabne egaa yoo miidhagasa hamma yaanneen olitti safuu yaa gammachuusaa isa faana isaa dhoofnee deemne bakka maratti dubbii gammachuu qabu dhageenya isarraati. Jecha manaan shallagnee samii gaafa dubbannu achi keessaa dhibamnaan mee hammam haa geddinu. Kanaaf an abdiin qaba gaafa gooftichi dhufu. Isinis akka hin hafne samiin isin hin nufu. Hangama koon xumure kan naaf laatame carraa wantin dubbadhus dhumee fuula waraqaa korraa. Inni hundaarra caalu waaqni keenya haa ulfaatu. Gaafa lammataa dhufu samaayii nuuf haa laatu. Gaafa lammataa dhufu samaayii nuuf haa laatu. Ameen.